koreen giddu galeessa odp waltajjii marii guyyoottan lamaan darban geggeessaa tureen ciminootaaf hanqinoota qabsoo waltajjii irra geenye fi dhimma keessoo irratti gama gama gadi fageenya geggeessuudhaan kallattiiwwan rakkoo keessoo furuu dandeessanii fi qabsoo yeroo itti mil keessan kaa'uudhaan xumureera. Paartiin keenya ODPn gammachuu fi deeggarsa uummata bal'aa Oromoo fi uummattoota Itoophiyaa Tibba kana dhaasa noobelii nageenyaa dura ta'aa keenya Dr Abiyyi ahmed argatan sabaafachuudhaan taasifamee dinqisiifannaa addaan ilaala. Badaasni dilaa addunyaa kun bu'aa hojii hoggansa paartii fi qabsoo uummata keenyaa ta'uunsaa ni amanama. boqonnaa waliin injifannutti gammachuun bifa kanaan agarsiifnu humna qabsoo paartichaa akka ta'uufis ni hojjenna. Kaleessa akka paartiitti qabsoofne injifachaa kanaas geenye uummata Oromoo qabannee uummattoota Itoophiyaa waliin taaneeti. Ammas uummata Oromoo fi uummattoota Itoophiyaa qabannee injifannoodhaan akka ceenu shakkiin qabnu. humnoonni <im> tarkaanfii keenya lakkaa'uudhaan mufatanii fi sodaatanii olola uummata burjaajessu tamsaasan jiruun nuti ammoo akkuma aadaa qabsoo keenya kaleessaa uummata keenya qabannee olola sobaa fi hawwii diigumsa isaanii. Kan fashaleessu ta'uu keenya ni ibsina. bu'uruma kanaan koreen giddu galeessa ODP waltajjii gama gama hojii isaa guyyoota lamaan darbanii irratti hundaa'uudhaan ibsa armaan gadi kana baasee jira. odiippiin paartii qabsoo uummataa keessatti dhalatee guddateedha imala qabsoo isaa keessatti fedhiif gaafii uummataa irratti hundaa'ee of ilaalaa fi ijaaraa har'a ga'ee jira paartiichi waltajjiitti bana gaggeessan hanqina tokkummaa ilaalchaa fi gochaa hoggansaa olaanaa irraa eegalee hangaa caasa sadarkaan jiru biratti mul'atu hundee irraa furuun gaafii uummataa karaa guutuu ta'een deebisaa deemuun dhimma boqonnaan qabsoo irra geenyee. barbaadu ta'uu isaa irratti walii galeera akka paartii fi mootummaatti kennamu quuqamaa fi aantummaan baachuu fi miira itti gaafatamummaan socho'uu irratti qaawwi kan jiru ta'uusaa ilaalee jira kanaafuu hoggansa olaanaa irraa eegalee hangaa gadiitti miira tokkummaa ilaalchaa fi gochaatiin socho'uu fi itti gaafatamummaadhaan raawwachuudhaan gaafii fi fedhii qabsoo ummata keenya milkeessuun murteessaa. akka ta'e walii irra ga'ameera. Tokkummaa ilaalchaa fi gochaa keessoo paartii cimsuudhaan gaafiiwwan Oromoo hanga ammaatti deebii argatan akka ka'umsaatti kanneen deebii hin argatin ammoo addatti ilaaluudhaan yeroo gabaabaa keessatti lakkaa'amanii deebii akka argataniif. Kan qabsaa'u ta'uu kallattii kaa'ee jira. Biyya sabdaneessa danes, af e afdaneessaa fi aada daneessa ta'e keessatti sirni federaalizimii sirna siyaasaaf bulchiisa filannoo biroo hin qabneedha. Sirni kun miidhagina heddumina kunuunsudhaan aadaa fi duudhaa waloo biyyattii fi uummanni ittiin ijaaramu mirkaneessuuf meeshaa murteessaa dha. Kanaafuu DIP sirna federaalizimii sabdaneessa dhugaa Itoophiyaa keessatti hojii irra oolchuudhaan walqixxummaa fi bilisummaa uummattoota biyyattii mirkaneessuudhaaf ejjennoo raafamne kan qabu ta'uusaa irra deebiin ni mirkaneessina. Haa ta'u malee raawwii yeroo gabaabaa keessatti gochoonni aadaa duudhaa bulchiinsa sirna federaalizimii faayyessan hedduun. qabataman raawwatamaa turaniiru gamagama waltaji keenyatiin akka ilaalletti qorannoo yeroo darban keessa taasifaman akka agarsiisanitti sanitti federalizmi etiopia ummatota hunda kara haqa qabesa kan hin machisne fi demokrasi duga kan keessatti hin mirkanoofne ta'uu ni agarsiisu kana malees faayidaaf dantaan ummata murna angoo mootummaa of ofar galchateen qorqama kan ture unsa be odiippiin hanqinoonni kunneen sirraa'anii sirni federaalizimii sabdaneessa dhugaan akka lafa qabatuuf qabsoo galame cimsee itti fufuun biyya sabaaf sablammootii sab biyya keenyaa bilisummaa, walqixummaa, obbolummaa fi badhaadhinaan keessa jiraatan dhugoomsuudhaaf odiippiin cimee kan hojjetu ta'uusaa.

Har'aa akka waan heera mootummaaf dhaabbatanii fi wabii fi sirna federaalizimii ta'anitti of dhaadessuun ololaa uummata burjaajessu tamsaasaa oolan fudhatama kan hin qabne ta'uu odiippiin yaadachiisu barbaada. rifoormiin keessoo adda wayii adeemsa qabsoo paartichaa fi gaafii fedhii uummataa kan bu'uureeffateedha. Keessattuu yaa'ii diilee paartichaa kudha tokkoffaa hawaasaatti irratti hayyootaan qoratame akka dhi'aatuu fi murtii akka argatuuf dhimma kallattii fi murtiin deeggarameedhaan iddo amni murtii keessoo fi gaafii uummataa kun paartiichi haala uumamaa dimokiraasummaa fi hirmaachisummaa isaarratti akka of-ilaaluuf carraa gaarii kan uumeedha. qorannoon gaggeeffame kunis uumamni adda wayii dimookiraatawaa fi hammataa kan hin taane humna ijaarsa biyya gartuun kan qoodu ummatoota biyyattii gariin alatti dhiisee murna muraasan kan murteessu ta'uunsaa adda bahee jiraam. caaseffamni adda fi yaadamni diimokiraasii warraaqsaa ittiin hogganamaa ture murteessummaa uummataa kan daangessu waan ta'eef waltajjii qabsoo irra kanaaf kan madaalu miti yeroo darbe keessatti caaseffama saamichaa dhiibbaa mirga dhala namaa gochawwan fara diimokiraasii ittiin raawwatamaa ture diiguun biyya diimokiraasii bilisummaa fi badhaadhina qabdu ijaaruudhaaf rifoormiin caaseffama adda irratti taasisuun dhimma murteessaa akka ta'e odiippiin ni amanam caaseffamni hedduun marfame kun gaafii fi fedhii uummata oromoo fi uummattoota biyyatti deebisuudhaaf kan hin miijoofne ta'uu koreen giddu galeessaa odp xiinxalee irratti walii uruma kanaan adda wayiin haaressuun paartii sirnaa fi hojii maataa hammayyaan hogganamu uumuun yaadama warraaqsa dimookiraasii maqsuudhaan yaadama ida bakka buusuudhaaf mari'atamaa akka jiru ni beekama odiippinis yaadamni ida amuu milkaa'inoota darban caalmatti cimsuudhaan hanqinoota jiran ammoo irraa furuudhaan mirgaa fi faayidaa dhaloota haaraa kan mirkaneessuudha. jedhee ni amanam bu'uuruma kanaan dhimmi riifoormii adda wayii sirna federaalizimii dhugaa sabboonummaa Sabummaa fi tokkummaa biyya sabdaneessaa daneessaa madaalliisaa eeggatee fi biyya badhaate ijaaruun faayidaa fi dantaa uummata ittiin kabachiisuuf toftaa filatamaa ta'uusaa amanee milkaa'ina isaatiifis hojjechuudhaaf murteessee jiraam xumura irratti boqonnaan qabsoo hin rageenye ulfaataa fi walxaxaa ta'us hanqinoota keessoo paartii furuudhaan uummata bal'aa offaana hiriirsisuu fi qormaata isaa dura jiru mo'atee seenaa haaraa akka galmeessu gochuudhaaf. qabsoon egallee cimee kan itti fufu ta'uu odiippinni ibsaa murtoowwanii fi kallattiiwwan odiippidhaan kaawamaa turan ummata keenya injifannoo gonfachiisaa boqonnaa kanaan nu gahee jira. kallattiiwwan amma kaa'amanis injifannoowwan ummanni keenyaa wareegama isaatiin argate akka eeggatee of harka tursuu fi injifannoowwan dabalataa isa gonfachiisan ta'uu beekuun ummatni keenya raawwii isaa tumsuutu irraa eeggama calqabbii fi xumurri qabsoo keenyaa gaafii fi fedhii qabsoo ummata dhaloonni kitimaa hedduu itti kaffalee fi gaafiiwwan uummata keenya hundi deebi akka argataniif kan yeroo kamiyyuu caalaa ciminaan kan qabsaa'u ta'uu odiippiin irra deebi'ee ibsaam taanee yoo hojjenne rakkoo nuti hin injifanne hin jiruu.